miseensotni waraana bilisiginnaa 8 godina lixa Wallaggaa fi Qeelaa Wallaggaa keessatti wabuutti harka kennatan waxabajjii 23/2023 caasaan waraana bilisiginnaa dhibdee siyaasaa waggoottan 5 kanaa impaayiratii keessatti gaggeeffamaa jiru humnaan furuu dadhabuunii fi kaayyoo lubbuu isaanii dhabuu wallaalamuun badii sirnichaa hubatanii qawwee fi hidhannoo waliin ganaa jiru. Haaluma kanaan waxabajjii 19/2023 godina lixa Wallaggaa aanaa Qondaalaa mooraa Liqxii irraa miseensonni raayyaa ittisa impaayiratii 2 qawwee turkii takka dachaatu takka rasaasa 325 fi hidhannoo 2 akkasumas aanaa lataa siibuu fi mana siibuu keessatti loltoonni piippii 2 qawwee fi hidhannoo guutuun gooticha waraana bilisummaa Oromootti harka kennatanii jiru. Waraanni bilisiginnaa kun sirnicha ganuun itti fufuun kibxata darbee waxabajjii 20/2023 godina Qeelaa Wallaggaa bulchiinsa magaalaa Dambidolloo irraa loltoonni 2 sirnicha ganuun qawwee turkii 2 rasaasa 300 boombii 2 fi hidhannoo 2 akkasumas aanaa caawoo qebbee keessaa loltoonni 2 qawwee fi hidhannoo guutuu waliin mooraa diinaa keessaa ba'uun nagaan wabootti makamanii jiru. Loltoonni kun sirna uummata Oromoo lafa irraa haxaawaa jiru kana Oromoo taanee meeshaa baachuufin hojjechuu keenyatti uummata keenya dhiifama gaafachaa yeroo qabnutti waboo waliin qabsoofnee imimmaan saba keenyaa irraa haquuf murannee qaanee jirra jedhan. Dhuma irratti silmaan Oromoo mooraa waraana bilisiginnaa keessatti hafaniin meeshaa diinii akka saba keessan ittiin ajjeestanii fi darartaniif isinitti hidhee qabattanii dhufuun waboo waliin qabsoo saba keessaniitti akka makamtan jechuun ergaa dabarsanii jiru. Godina Arsii ba'aa bulchiinsa magaalaa dheeraa keessatti caasaan bilisiginnaa uummataan eegumsaa halkanii gochuu diddan jechuun maallaqa adabaa jiru. Waxabajjii 23/2023 murni faashistii piippii qabsoo uummata Oromoo balleessuu yoo dadhabee laaffisuun karoorfatee hojjechaa jiru. Saalee waraana isaa Rippaabilikaan Gaardii hanga Gaachanaa sirna jedhutti duula jabaa gaggeessee milkaa'oo dhabus abdii kutachuu dadhabuun uummata harka qullaa sakattaa waboo jechuun bobba'uu fi eegumsa galgalaa akka ba'an gochuu irratti hojjechuun uummata hirmaattota waraanaa gochuuf yaalii murnichi taasisuu cimee itti fufee jira. Haaluma kanaan gocha magaalota Adaamaa, Finfinnee fi kan biroo keessatti raawwachaa ture gara godina Arsii bahaa magaalaa dheeraatti fiduun hawaasni dirqamaan akka magaalaa eegaa bulu taasisanii jiru. Namoota eegumsa kana irratti hin hirmaanne maallaqa kan adaban yoo ta'u nama tokko haala qabeenya isaa ilaaluun qarshii 200-500 adabuun ittiin dhugaa fi nyaachaa akka jiran maddeen himanii jiru. Bahaa Shaggar aanaa Booraa keessatti waraanni faashistii piippii namoota 4 ajjeesuun dhagaame. Waxabajjii 23/2023 murni bilisiginnaa loltoota isaaf amanamoo ta'an leenjisee bobbaasuun namoota nagaa taayitaa kiyya irratti okkara kaasisiisuu jibbinsa kiyya qabuu fi waraana bilisummaa Oromoo deeggartu jechuun badii tokko malee rasaasaan akka baala harcaasisiisaa jira. Waraanni lubbuu ilmaan Oromoof marartoo tokko hin qabne kaleessa waxabajjii 22/2023 godina Bahaa Shaggar aanaa Booraa keessatti dargaggoota Oromoo 4 jumlaan ajjeesanii jiru. Namoonni ajjeefaman maqaa isaanii Maammi Amaanoo, Umar Hussein, Dittaa Faayoo, Gannaa nama jedhamu ta'uun baramee jira. Waraanni faashistii kun Bahaa Shaggar aanoo takka Liiban, Chukkaalaa, Boosaatti, Fantaallee fi Booraa kana keessatti irra deddeebiin ajjechaa raawwachaa jiraachuun ni beekama. Godina Bunnoo Baddallee bulchiinsa magaalaa Baddallee keessatti waraanni faashistii piippii sababa garaagaraan uummata goolaa jiraachuun barame. Waxabajjii 23/2023 caasaan waraana piippii magaalaa Baddallee keessatti qeerroo doorsisiisuu namoota bakka adda addaatti hordofu hojii basaasummaa namoota hojjetan bakka adda addaatti bobbaasuun sabboontota hordofsiisuun nagaa isaanii goolaa oola. Yeroo ammaa maqaa waboon dhufaa jira jechuun kaabinoota sodaa guddaa keessa galuun waraanaa fi caasaan tika isaanii bobbaasuun halkan nama qabanii tumuu fi poolisoota of eegsisanii deemu. Magaalicha keessatti sabboonummaa qabaachuun yakka waan ta'eef haala salphaan uummata qabanii hidhaa jiru kan jedhan jiraattonni waajjiraalee mara keessa seenanii tajaajila argachuuf maallaqni dursee alatti kafalama jedhan. Caasaa ganda magaalattii abbootii qabeenyaa sirnichaan jiraatanii fi oduu deddeebisan ilmaan Oromoo barbaadan irraan miidhaa geessisaa akka jiran dabaluun ibsanii jiru. Magaalaa Baddallee keessa maallaqaan of bittee jiraatta malee mirga kiyya eegan jiraadhaan hin danda'amu kan jedhan jiraattonni gareen aangoo bilisiginnaa tiksuu magaalicha keessa of ijaaranii jiran rakkoo jireenyaa uummataan gaafatu. Rakkoo jireenya uummanni gaafatu siyaasatti deebisuun ittiin saamaa fi waan fedhan nama irratti raawwachaa akka oolan jiraattonni magaalaa Baddallee himanii jiru. Magaalaa Sanbataa keessatti dargaggoota hojii isiniif uumna jechuun erga gurmeessaniin booda leenjii Gaachanaa sirnaa fudhachuu qabdu jechuun dirqamsiisaa jiru. Waxabajjii 23/2023 bulchiinsa magaalaa Sanbataa keessatti dabbaloonni magaalichaa hojii isiniif uumna jechuun dargaggoota magaalichaa erga gurmeessaniin booda leenjii Gaachanaa sirnaa fudhachuu qabdu jechuun dirqamaan qabanii leenjii eegalchisiisanii jiru.
waraanni bilisummaa Oromoo magaalaa keenya weeraruuf jedha isin dargaggoonni nu waliin jirtan akkaataa dhukaasaa barachuun magaalaa keenya eeguu qabdu jechuun bulchiinsa magaalaa Sabbataa keessatti kaadiroonni warra gurmaa'ee hojii dhuunfaa hojjetaa jiruu fi kan hojitti seenuuf eeggataa jiran akka dirqamaan leenjii gaachana sirnaa leenjiin gochaa jiru. Dargaggoota gurmaa'uun bakka dhaabbii konkolaataa sirreessan eegumsa irratti bobba'anii kan jiran intarpiraayizii gurmaa'uun mana daldalaa xixiqqaa fudhatanii hojii eegalanii jiranii fi gurmaa'uun hojitti seenuuf eeggataa warreen jiran dirqamaan qabuun gara leenjii kanaatti erganii kan jiran yoo ta'u, leenjichis waxabajjii 2023 magaaluma Sabbataa keessatti jalqabee jiraachuu maddeen keenya gabaasanii jiru. Akka maddeen keenya jedhanitti ammas ittuma fufuun dargaggoota manneen barnootaa dhuunfaa garaagaraa baratanii fi kanneen jireenya dhuunfaa isaanii jiraatan faayidaan sossoobuun gara leenjii kanaatti seensisuuf magaalaa keessa bobba'anii hojjetaa jiraachuu dubbachuun maqaa gaachana sirnaa jedhuun dargaggoota qabanii gara humna raayyaa ittisa paareetitti maqaa jiru jedhanii jiru. Lixa Shaggar aanaa Adaa Bargaa keessatti waraanni sirnichaa dargaggoota ajjeesuun qotee bulaa saamuu fi walii isaanii walitti dhukaasuun walirra ajjeesuun beekame. Waraanni maafiyaa PP sirnicha tiksuuf uummatatti bobbaafaman saamicha uummataa irratti gaggeessan itti fufuun Lixa Shaggar aanaa Adaa Bargaa keessatti qonnaan bultoota saamuu maddeen keenya gabaasanii jiru. Waxabajjii 17/2023 aanaa Adaa Bargaa gandaa reejii Mokodaa keessatti qotee bulaa maqaan isaa Obbo Guutaa Addunyaa jedhamu irraa qarshii 1400 inni gara gabaa deemaa jiru reebicha hamaa irraan ga'uun irraa fudhatanii jiru. Oduu biraatiin aanuma kana keessatti kaleessa waxabajjii 22/2023 dargaggoota ammaaf maqaa isaanii argachuu hin dandeenye lama qabuun badii tokko malee rifeensa mataa irraa haaduun rasaasa itti roobsanii ajjeesanii gatan. Aanuma Adaa Bargaa Moonaa waraana gandaa Mokodaa jedhamu keessatti waraanni PP walitti dhukaasuun loltoota 10 walirraa ajjeesuun gariin madeessanii jiraachuun beekamee jira. Akka maddeen keenya jedhanitti wal shakkii mooraa isaanii keessatti uumameen dhukaasa walirratti banuun sa'a dheeraaf erga walitti dhukaasaniin booda ijoolleen Oromoo lakkoofsaan 8 ta'an meeshaalee waraanaa fi hidhannoo guutuu waliin jalaa miliquun barbaacha isaaniif oliif gadi fiigaa turanis jedhan. Wal shakkii guddaa keessa seenuun waraanni wal irraa fagaatee akka turee fi sababa kanaanis ilmaan Oromoo mooricha keessatti Oromummaa isaanii miidhamaa akka jiranis maddeen keenya dabaluun gabaasanii jiru. Miseensonni waraana bilisiginnaa sirna abaaramaa uummata Oromoo lafa irraa balleessuuf hojjechaa jiru gananii wofutti makamuu itti fufanii jiru. Haaluma kanaan waxabajjii 22/2023 waraanni PP 3 hidhannoo guutuudhaan guuticha waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibba bahaa Oromiyaatti harka kennatan. Miseensonni raayyaa ittisa impaayireetti 1 godina Arsii Lixaa aanaa Heeban Arsii Gandaa 3 jedhamu irraa meeshaa keemmii takka rasaasa 150 fudhachuun woboo cibraa jalnadhii gammadaa bira ga'ee jira. Ittuma fufuun miseensonni raayyaa ittisa impaayireetti 2 godina Arsii Bahaa aanaa Martii fi Jaajuu irraa meeshaa keemmii Turkii 2 gumbii 6 rasaasa 300 fi boombii fudhachuun nagaan woboo cibraa hambaa aanaa walitti harka kennatanii jiru.